Biyyi keenya Itoophiyaan qabeenya uumamaa fi namtolchee hedduu kan qabdu ta'uu isheetiin cinattis sadarkaa idil addunyaatti illee beekamtii argachuun qabeenyota hedduu UNESCOtti galmeessisuun ardii Afrikaa irraa sadarkaa jalqabaa irratti argamti. Qophii keenya fuullee irraanis egaa qabeenya uumamaa fi namtolchee naannoo Amaaraa keessatti argaman turistoota hawwachuu fi fuullee biyyattii ol baasanii mul'isuu keessatti hojii gama koliideraa fi piroojeektii maaddiin biyyaa fi hojjetaman irratti fuuleeffachuun waan isiniif qindeessinee qabna. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya kabajaaf jaalalaati. Naannoon Amaaraa aadaa, seenaa fi kennaawwan uumamaa hedduu of keessaa qabaachuu isaatiin hawwataa tuurizimiif mijataa ta'eera. Kennaawwan kunneen ammoo yoo ba'anii mul'atan qabeenya uumamaa waliin hariiroo tokkummaan caalaatti adda durummaan ol bahee argama. Hawaasni biyyattis dhalachuurraa hanga du'aatti waliin jireenyaa fi walooma isaa keessatti hariiroon waliinummaa aadaa isaa haalaan ho'atee ni calaqqisiifama. Dachee hangafaa ta'uu biyyattis akeekkachiisa. This is the Amhara region. From one side you have Gondar, you have the city of Lalibela, and then down you have Bahar Dar. This is the historical heart, the historical path. You can, experience, history, and also you can experience luxury. You can experience also nature. It's got a lot of trees here, it's got a lot of birds. So it's a combination of history, nature, scenery, and you get it all. I feel amazing. First of all, I'm very happy to be here with a group of my colleagues to visit this magnificent new development. It is a state-of-the-art facility. Dachee dinqii jedhamuunis hojiileen adda addaa akka naannoo Amaaraatti hojjetamaa jiru. አማራ ክልል ያው እንደውም አሁን የጀመርነው ክልሉን የሚወክል መፎክር አለ ላይክ እንደ ሞቶ አማራ ድንቅ ምድር ነው ምንለው አከ ናannoo Amaaraatti amma wanti eegalle jirra naannicha bakka bu'uu kan danda'u akka dhaadannootti mootoo Amaaraa dachee dinqii kan jennu jira gama seenaan aadaan gama amantaanis sirnootni achi keessatti raawwataman dhimma tuuristii hawwachuu danda'u tokkodha itti fufuunis uumamaan osoo hin qusatamin kan kennameef kennaawwan hedduutu naannicha keessa jira ከምነግር በላይ ነው የአማራ ክልል የቱሪዝም ጸጋ እውነት ለመናገር ገና አውጥተን ያልጨረስነው ተጠቅመንበት ያልጨረስነው በጣም ሰፊ መሰረት ያለው የቱሪዝም ጸጋ ያለው ክልል ነው dhugaa dubbachuuf kennaawwan hawwata tuurizimii naannoo keenya armaan dura baafnee mul'ifnee itti fayyadamneen xumurre bu'uura tuurizimii bal'aa ta'e kan qabnudha Itoophiyaan damee tuurizimii akka dinagdeetti fudhachuun seektarootni duraan jiran sadan afran keessaa tokko taasiftee yeroo fudhattu qabeenya uumamaaf kennaa naannoo Amaaraa keessa jiran ilaalcha keessa galchuudhani naannichi seenaan aadaan uumamaan amantaan qoratamee kan dhumne qaba bara 1970moota keessa UNESCOtti kan isheen galmeeffachuu dandeesse warreen jalqabaa sadan Laallibalaa gamoo mootii Faasiledes paarkii gaarreewwan kaabaa dabalatee naannoo Amaaraa irraa kan galmaa'uu danda'edha qabeenya uumamaaf aadalee hedduu kan qabudha jiruuf jireenya hawaasallee harki caalu aadaa kan ta'edha gaafa dhalatu aadaadha gaafa guddatus aadaadhaani gaafa cidhaasi akkasumas aadaadhaani gaafa duullee sirna awwaalchasaa aadaadhumaan kan raawwatamuudha እና ለሌላው አካልም ጭምር የቱሪዝም የሚሆን ህዝብ ነውና በጣም ከፍተኛ ጸጋዎች ያሉት ክልል ነው qabeenyotni uumamaa fi namtolchee naannicha keessatti argaman hedduun isaanii iddoolee kanneen birootti sirumaayuu argamuu hin dandeenye kennaawwan qaaliidha a number of animals that you may not find in other places ከየትኛውም ዓለም መጥተው አዱኛ ከምራሌ ዱፈኒ ዮ ዳወተን
kan itti ajaa'ibaman eessallee haa dhufan waan addunyaa biraarratti argachuu hin dandeenye addunyaa irratti qaalii kan ta'an bineeldota arguu ni danda'u. Qabeenya hangamii baasuun bakka birootti argachuu kan hin dandeenye asitti arguun daawwachuu ni danda'u. Simbirroonni ni jiru. Bineensonnis akkasuma. Isaan kunneen kennaa waan keenya. እነኚህ ጸጋዎቻችን ናቸው። አማራ ክልል እንደምናውቀው naannoon amaaraa akkuma beekamu aadaalee seenaawwanii fi qabeenya uumamaa hedduun bakka itti argamudha. Akka biyyaatti yoo ilaalle dachee dur turte kan jechisiisuuf sababa ta'an hedduun jiru. Bakka argama dhala namaa ta'uun keenya, bakka argama bunaa ta'uun keenya, laga dheeraa addunyaa, laga Abbayyaaf bakka ka'umsaa isaa ta'uun keenya, kalaandara yookaan lakkaawwii baraa akkasumas qubee fi lakkaawwii guyyaa mataa keenyaa kan qabnu ta'uun keenya kan jennu waan hedduu qabaachuu keenyan sababeeffachuuni. Isaan kanneen yoo ilaalle Itoophiyaan gama turizimiin adda ta'uu ishee fi dachee durii seena qabeettii ta'uu isheef kan ragaa ba'uu danda'an hedduutu keessatti argama. Akkan amanutti ol guddisee himuu osoo hin taane biyyoonni hedduun akka biyyaatti qabeenya isaan qabaniin olitti carraa ittiin naannoo Amaaratti qofa argachuu dandeenyutu jira. በአማራ ክልል ብቻ ማግኘት የምንችልበት እድል አለ። Aadaam seenaa fi uumama hedduu of keessatti hammatee kan jiru haroon Xaanaas faayidaan isaa dachaadha. Bakka daawwannaa naannichaa ta'uu irra darbuunis qabiyyee aadaa fi seenaa ta'uunis ni tajaajila. አሁን ጣና ሐይቅ በዩኔስኮ ሊመዘገብ ጫፍ ደርሷል። amma hara xaanaa yuuneeskootti galmeessuuf fiixeerra gaheera. bara kana 2026 kibba kooriyaatti kan gaggeeffamu waltajjii mana maree yuuneeskoo 48ffaa irratti ni galmaa jennee abdanna. Haala nama dhibuun Itoophiyaa keessatti bobbocni galmaan tarii bobboca yookaan kalaqa uumamaa kanaa achi kan aadaa jedhamuun galmaa'u. Addunyaa irratti aadaas uumamaas jedhamanii kan galmaan lakkoobsan xiqqoodha. Itoophiyaa keessa hin jiru. Harri xaanaa lamaan isaaniiyyuu ni guuta. Amma isa jalqabaa ta'uun Itoophiyaaf 12 jedhamee yeroo galmaa'u wanti adda isa godhu aadaa fi uumama ta'ee galmaa jechuudha. ባህላዊና ተፈጥሯዊ ቅርሱ ነው ይመዘገባል ማለት ነው። የቅዱስ ላሊበላ አብያተ ክርስቲያናት በየትኛውም የኢንጂነሪንግ እሳቤ Manni amantaa kiristaanaa qulqulluu Laallibalaa ilaalcha ogeessa ijaarsaan irra deebi'amee kan ijaaramuu hin dandeenye addunyaa hunda kan dinqisiifachiisu ogeessonni sirna ijaarsaa haalaaf ilaalcha kamiin bara sana ijaaramuu danda'e jechuu kan danda'u iciitii guddaa kan qabuu fi ashaaraa ogummaan keenya ittiin mul'achuu danda'e naannoo qabeenya qabudha. Gamoo mootota Gondariis Awurooppaanonni hedduun yeroo isaan mootota isaanii masaaraa keessa jiraachisuu hin eegalinitti mootonni keenya masaaraa mootummaa ijaarrachuun hanga har'aatti yuuniskootti galmaa'uun kan danda'e gamoon Faasiliidas naannoo itti argamudha. የፋሲለደስ የጎንደር አብያተ መንግስታት ያለበት ክልል ነው። Turistoonni naannoo Amaaraa dhufuun qabeenya tuurizimii jiran irratti daawwannaa taasisanis kennaa uumamaa kanaa ni ajaa'ibsiifatu. Miidhaga dachii kanaanis egaa qalbiin isaanii ni booji'amti. ከጎርጎራ 30 ደቂቃ ባህር ላይ ብንሄድ Gorgoraa irraa ka'uun daqiiqaa 30 haroo xaanaa irra imaluun daagaa yeroo geenyu addunyaa hedduu irratti seenawwan arguu hin dandeenye daawwachuu dandeenya. Iddoo awwaalcha Atsee Faasil kan Atsee Siwusuuniyoos hanga ammaatti baraa fi maqaa isaanii waliin kaamee jira. Kana mootummaan kamillee nu agarsiisuu hin danda'u. Eessallee yeroo deemtan beekumsa akkasii haala salphaan argachuun hin danda'amu. የትም ብትዞሩ እንደዚህ አይነት ኖሌጅ በቀላሉ ሊገኝ አይችልም። ቅርሶቻችን ራሳቸው ጮኸው ነው እንግዶችን እያመጡ ያሉት። hojiilee kalaqa keenyaa ofii isaaniin iyyuuni keessummoota kan waamaa jiran yoo dhufan waan isaan arganii fi bakka biraa ta'uu kan isaan dhaga'an garagaradha. Yeroo hedduu ji'a amajjii fi gurraandhala keessaa keessummaa hedduutu nutti dhufa. Yeroo tokko tokko bakka boqonnaa hanga dhabamuutti nu mudatee beeka. Waggoota 5 darban jechuun bakkeewwan hawwataa qabnu baafnee hin gurgurre garuu iddooleen jiran ofii isaanii afaan baasanii keessummaa waamaa jiru. ያሉ መስቦች ራሳቸው አፍ አውጥተው እንግዳ እያመጡ እስካሁን ደርሰናል ማለት ነው። እውነት ለመናገር አንዳንዶቹ ነገሮች በተለይ አባቶቻችን ሰርተዋቸው ያለፉ ቅርሶች dhugumatti wantoonni abbootiin keenya hojjetanii darban kalaqoonni bobbocni ogummaan ijaarsa adda addaa yeroo sana turan amanuun hanga ulfaatutti
dhuguma abbootii keenya yeroo sanaan dalagaanii hanga nama jechisiisutti kan gahudha. Laallibalaatti hojii ogummaa ijaarsa fi haala sirna cuuphaa achitti kabajamu ilaalee turistiin hin ajaa'ibsiifanne hin jiru. Gondaris dhufuun ijaarsa gamoo masaraa mootota haalli inni ittiin ijaarame ilaalee kan hin dinqisiifanne hin jiru. Achumaanis ayyaana cuuphaa ni daawwata. Turistiin tokko dhufee daawwachuun yeroo itti aanus dirqamaa nan dhufaa jedha. Namoota biraattis himuun kanneen biroo akka dhufan kan taasisudha. Asitti kan argee yeroo maatii fi hiriyoota isaatti agarsiisu yeroo itti aanu bakka kana deemee ilaaluun qaba jechuun akka inni karoora baafatu iddoolee taasisanidha. ይህን ቦታ በሚቀጥለው ዓመት ሄጄ ማየት አለብኝ ብሎ ፕላን እንዲያደርግ የሚያስገድዱ ናቸውና ጸጋዎቻችን እጅግ በጣም ልዩ ናቸው። Dameen turizimii dinagdee biyyaaf hidhata jabaa qaba. Kutaa hawaasaa sadarkaa gadi aanaa hanga hawaasaa sadarkaa olaanaa irra jiruutiif walitti hidhamiinsa gaarii qaba. Yeroo dhiyoos garuu lakkoofsi daawwattootaa hir'achuun damee kanaaf gufuu guddaa fi qormaataa ta'uu danda'eera. ቱሪዝም አብዛኛው ቱሪስት ሲመጣ የሚጠቀመው አጠቃላይ በአካባቢ ያለ ማህበረሰብ ነው። ከሆቴል ጀምሮ እስከ ታች እስከ ሊስትሮ ድረስ ማለት ነውና turistiin yeroo dhufu wanti inni fayyadu waliigalatti hawaasa naannichaa jiraatanidha. Hoteela irra eegaluun hanga warree kophee qulqulleessaniif jechuudha. Caalatti hanqina turistoota uumamuun nu warra hojii daawwachiisuun irratti bobbaaneef rakkoo guddaa ta'eera. Sababni isaas wanti nuti ittiin bullu hojiin keenya jalqabaa galii kan argannu isaan daawwachiisuun waan ta'eef. ቻሉ በተለያየ ያስጎብኝ ማህበር ተደራጅተው ምንሰራ ከ410 በላይ ያስጎብኞች ችግር ውስጥ ወደቁ ማለት ነው። አካባቢ ያስጎብኞች ስራ ፈተዋል። እንደዚህ ስጦታ ዕቃ የሚሸጡት ስለዚህ ገበያቸው ተቋርጧል። ሰላም በራሱ ቱሪዝምን ያመጣል። በጣም ሰላማዊ የሆነ ቀጠና ነገኙምቲ መታን ኢሳንዩ ቱሪስቶኒ አካ ዱፈኒፍ ሀላ ሚጄሳ ቀጠናን ነጋታይ ሀላ ሰልፓን አካ ኢሳን ዴመኒ ዳወተኒፍ ጨራበነ namni tokko turistii yoo ta'u naannoo isaa dhiisee bakka biraa deema. Achi deemuunis yeroo isaa dabarsa. Qophii kanaaf jechas baasii baasuu qaba jechuudha. Kanaafuu yeroo fi qabeenya isaa bakka itti aarsaa godhu kanatti bilisummaan socho'uun waa baruuf bakka inni deemu waan ta'eef nageenyi turizimiif shoora guddaa taphata jechuudha. ለነዚህ ቅድሚያ ከመስጠቱ አንፃር ሰላም ከቱሪዝም ጋር ትልቅ አስተዋጽኦ አለው ማለት ነው። Gurguraanis egaa lubbu qabeeyyii uumamaa hedduu fi aadaa of keessatti hammata. Haalli teessuma lafasaas turistoota kan hawwatu yoo ta'u, qabeenya uumamaa fi aadaa haalaan wal simateen caalaatti miidhagsuufis ijaarsi isaa eegalame. Gurguraa አፈጣጠሩ በራሱ ጎርጎራን ሃሊ ኡመማ ሳዩ ቱሪስቲፊስ ሃተው ነሞታ ናነዊቻፍ ሃላ ሃርኪሱ ደንደውኒዳ ኡመሙማን ዋን ሁንዳን ከንበዳዴዳ bu'uuraaleen misoomaa barbaachisan guutuuf mootummaan naannichaa abbootiin qabeenyaa naannichaa mootummaan federaalaa fi hawaasni bal'aan Itoophiyaa bakka isaanii misoomsan ta'a. እንደ አንድ መዳረሻ የሚያለማው ቦታ ይሆናል። ጎርጎራ እንግዲህ አንደኛ ያለበት ቦታው ለመዝናኛ ለሚሄዱ ቱሪስቶች በጣም ምቹ ነው። ጎርጎራን በሸነናፍ ቱሪስቶota deemaniif baay'ee kan mijatudha. Naannawicha iddooleen daawwatamuu danda'an gadaamiin duraanii fi manneen amantaa turan ni jiru. Allaattiiwwan hedduunis ni jiru. Masaraan mootii Atsee Suusiniyoos fageenya dhiyoo irratti argama. Yeroo turistoonni dhufanitti ammoo bakka isaan boqotan iddoo sadarkaa isaa eeggate ta'uun kan tajaajilu naannichaaf carraa guddaa qaba. ትልቅ ዕድል ነው ለክልሉ። Misoomni gurguraatti ijaarame kunis egaa qabeenyuma naannichatti argamuun ogummaa ijaarsa durii haala fakkaatuun ammayyummaan dabalamee akka ijaaramu taasifameera. ከስነ ህንጻው አሰራር ስናይ አንድም የተጠቀምነው sirna ijaarsa isaa yeroo laallu kan itti gargaaramne haala ijaarsaa naannawichaatiin bakkee isaa gamoo Faasil kan fakkaatu dhagaa fi nooratiin gargaaramuun baaxii isaa seentimeetira 50-60 kan ta'udha. Dabalataan baaxiin konkiriitiin uwwifameera.
gidduu irratti ammoo bishaan akka hin seennee fi wantoonni hojjetaman jiru. Bakka tokko tokkotti hanga baaxii sadarkaa 5 kan qabu jira. Bakkeen isaa ijaarsa naannawa durii fakkaachuun keessi isaa ammoo አመያዳ አለው ማለት ነው 5 ሌየርስ አሉት ውጫዊ የአካባቢውን የስነ ህንጻ ሁኔታ ያዘ ውስጡ ደግሞ ሞደርን Turistoonni biyya keessaa fi alaas dhufan egaa miidhaga Gorgoraa haala addaan ragaa ba'aniifi. Gorgora is reflecting the history of this beautiful country. Here at Gorgora Grand Resort, it's such a beautiful place to be, and we've actually enjoyed our stay here. It has a lot of facilities for family, for individuals, for conferences, and it's such a beautiful scenery just opposite just by the shores of Lake Tana. First of all, I was impressed that the facility itself actually is fitting perfectly into the nature. So the way it has been designed is actually fully integrates into the landscape and does not destroy the harmony of the forest. So you feel yourself you are actually inside the traditional historic place and in a very like in a natural park or reserve. It's very impressive. Bakka ajaa'ibsiifatamuu qabudha. Namni hin argine dhugumatti Itoophiyaa keessadha jedhee amanuu danda'u. Biyyi keenya Itoophiyaan qabeenya hedduu qabdi. Qabeenyi uumamaa kunneen hojiin yeroo jijjiiraman yoo bareedan akkas miidhagan biyyi keenya karaa isheen ittiin baatee mul'attu isa tokkodha jechuudha Gorgoraan. አገራችን ደምቃ የምትታይበት አንዱ ነው ጎርጎራ እውነት ነው የምላችሁ እዚህ ከመጣሁ በኋላ ያየሁት ስሜት የነበረኝ እንትን ልጅ ሆንኩኝ የሮጥኩኝ ወዴት ልሂድ ዱጋን ሲንንጀዳ ኤርጋን አስዱፌ ዳኢመንቴ ጀቹን ዳንዳ ሚራ አዳቱ ነቲ ዳጋሚ ፊጌ ለፈዳኩን ዳቤ አሲን ዴማ አቺ ዴማ dadhabbiin narraa badee haala gaariin daawwachaan ture haadha manaa fi ijoollee ofii qabatanii as dhufanii daawwachuu በእውነት ልጅና ሚስቴን ይዤ መጥቼ እዚህ ቦታ ላይ እስኪዩት ብዬ እነሱን ለማሳየት ነው ያጓጓሁት በጣም ደስ ብሎኛል It creates job opportunities for those who are living around the area, and so this will represent wealth for the family. It represents development, it represents growth for the people, including women and young women also exposing themselves to the rest of the world. ሌላ የለኝም አሁን ደግሞ እግዚአብሔር ስጣቸው እነዚህ ሰዎች ደግሞ ይሄን ስራ ፈጠሩልን እንደ ልባችን ሰርተን ልጆቻችን ሰርተን እናበላለን ከዚህ ፕሮጀክት መስራት በጣም እድለኝነት ነው እና በሙያም ደረጃ ብትዩ በቃ እያሻሻልሽው ከመጀመሪያሽ በቃ የሆነ ነገር እየተቀየረ አይተሽው ማታውቂውን ነገር እያየሽው በቃ እንጃ አይቼው ማላውቀውን ነገር ነው ያያያሉት እና ደስ ይላል በጣም ግንባታ ስራ ሞክሬያለሁ ብዙ ነገሮች ሞክሬያለሁ ሴራሚክም ለመስራት ሞክሬያለሁ እናም ሁሉን ልምድ ወስጄበታለሁ ሁለተኛም ነገር በዘንድሮ ዓመት ብቻ 100 ካሬ የሚሆን ቦታ ገዝቼ ቤት ሰርቻለሁ Haalli ijaarsa Gorgoraa bakka bashannanaa fi boqonnaa irra darbuun sirni simannaa keessummaa hawaasa biyyattii haalaan akka fooyya'u taasiseera. Kunis daawwattoonni turtii isaanii bakka kanatti akka dheeressaniif haala mijeessa. እኛም የረካንበት መስተንግዶ የሰው አቀባበላቸው ማህበረሰቡ ያለው እንግዳ ተቀባይነት በእውነት በፈጣሪ ያቃና እንግዳ ተቀባይነቱ በጣም የሚገርም ነው። ጎርጎራ ለምሳሌ ያክል ብንወስድ እኛ የምናስተዳድራቸው ጎርጎራ akka fakkeenyaatti yoo fudhanne nuti kan bulchinu paarkii fi iddooleen eegaman hedduun jiru. Paarkilee biyyaalessaa kunniin daawwachuuf kutaalee addunyaa adda addaarraa keessummoonni ni dhufu. Yeroo kanas iddoo boqonnaa gahaa barbaadu. Gorgoraan ammoo rakkoo iddoo boqonnaa kana furuu danda'eera. Daawwachuufis marii adda addaafis akkasumas turizimii fi qorannoo fi qo'annoof yoo dhufan Gorgoraarraa tajaajillee argatan biyya kamiyyuu waliin yoo wal dorgomsifne waan itti hanqatu hin qabu. ቢወዳደር የሚያንስ አይደለም።
dhiphinni daandii bakka heddummatutti segaam turistootaaf haala gaarii mijeessuu dhiisuu mala. Fuullee magaalotaa fooyyessuun qulqulluu mijattuu fi bareedduu taasisuuf hojiin hojjetamaa jiru damee kanaaf bu'aa guddaa ni qaba. በጣም ኦርኬስትሬትድ የሆነ ወይም በጣም የተጨናነቀ መንገድ ያለበት daandiin hedduu dhiphaa ta'ee tuuristootaaf mijataa dhiisuu ta'uu mala. Garuu yoo bal'atu misoomni amma hojjetamaa jiru magaalaaf miidhagina ሁሌ biyyaatiif turizimiif gahee olaanaa qaba. ለቱሪዝሙ ደግሞ ከፍተኛ የሆነ አስተዋጽኦ አላቸው። የዛሬ 67 ዓመት ያልተማሩ አባቶች waggoota 60-70 har'aa abbootiin keenyaa hin baranne isa har'aa kanaaf yaadanii waan guddaa hojjetaniiru. Warri amma jiran ammoo miidhaga isheerratti miidhagina dabalaniiruufi kana jechuun turistoonni erga daawwatanii booda magaalattii keessaa biskileetiin lafas deemuun magaalattii akka daawwatan jiraattonnis guyyaa hundaa taaskii eegurraa miilaan magaalattii akka daawwatan godha. አስችሏል። ከመቶ ጥናት የሚያሳየው ቱሪስት የሚመጣው ዘመድ ጥየቃ ነው። ጓደኛና ዘመድ ጥየቃ ላይ መጣ። ቆረኖን akka agarsiisutti harka dhibbaa keessaa dhibbeentaa 40 turistoonni hiriyaa fi fira gaafachuuf akka deemanidha. Kanaafuu akkamittiin hiriyaa fi fira isaa dubbisuu kan dhufe simadhaa isa jedhu itti yaaduudha jechuudha. Namni tokko daawwannaaf Baardaar dhufee nama tokkorraa kan argannu doolaaraan doolaara 1,300 gadidha. Turistii alaa tokkorraa kan argannu jechuudha. Biyyoonni tokko tokko hanga doolaara 6,000 kan argatan jiru. Garuu turistii tokkorraa hanga doolaara 5,000 yookaan 6,000 argachuuf meeshaaleen yookaan oomishaaleen gurguraman nu barbaachisu. Fakkeenyaaf yoo as dhufee guyyaa tokko Xiis Abbaay daawwachiifta. Gorgoraatti geessinaan guyyaa 2 jechuudha. Gadaamiiwwan xaanaarra jiran guyyoota 2 daawwachiifnaan guyyoota 4 yookaan 5 ta'e jechuudha. Achi baate immoo magaalotarraa naannessuun aadaalee fi duudhaa keenya gama hojiilee ogummaan qabnu daawwachiisuun ni danda'ama. Nyaata aadaa fi uffataalee aadaa agarsiisuun oomisha jiru isaan daawwachiisa. Guyyaa turtii isaanii dheeressan kanatti waan isaan bitatantu jira. Siree qabata, nyaannis jira. Gama kanaan galii argamutu jira jechuudha. 5 6 7 ቀን ባቆየው ቁጥር የሚገዛው ነገር አለ፣ አልጋ ይዛል፣ ይመገባል። ይሄ በዚህ ግብይት የምታስቀረው ሀብት አለ። qabeenya qaalii ittiin boonamuu danda'u naannichaa kan ta'e masaraa mootota Gondariif haaromsi ijaarsaa taasifames gaaffii hawaasaa deebisuurra darbuun miidhagina magaalattii haalaan dabaluu danda'eera. የጎንደር አብያተ መንግስት እንግዲህ እድሜው ከ400 ዓመት በላይ እየዘለቀ ነው። Akkuma beekamu masaraa mootota Gondar waggoota 400 ol ta'uu irratti argama. Hanga har'aatti haaromsi taasifamee fi hin beeku. Diigamee haala itti baduu irraa danda'u irraa gahee ture. Bara kana garuu hojii hojjetameen irra deebiin lubbuu itti horamuu danda'eera. እንደገና ህይወት ነው የዘራበት። የሚታወቀው የጎንደር አብያተ መንግስታት ብቻ ሳይሆን አዳዲስ ገጽታዎችንም ጨምሮ ነው የመጣው። አሁን እዛ ግቢ ውለህ እንድታድር fuulleewwan haaraa hedduu qabatee dhufe. Fakkeenyaaf bakka bulmaata turistootaa haala teessumaa bakka sanaas mijataan turre. Amma garuu mooraa sana keessa ooltee akka bultu waan si taasistu uumamee jira. Lammaffaa duraan guyyaa qofa ture kan daawwatamu dukkana waan ta'eef jechuudha. Amma garuu hojiin haaromsaa hojjetameen halkan illee akka daawwatamuuf haala kan mijeessedha. Turistoonni kanaan dura dhufan illee halkanis daawwachuu qabna jedhanii akka dhufan kan taasisuudha. የጎንደር አብያተ መንግስታትን የምሽት ገጽታውን መመልከት አለብን ብለው እንዲመጡ በጣም ያነሳሳል። keessummaa simachuun aadaa keenyadha. Kottaa daawwadhaa isin simannaa jechuunis waamicha dhiyeessaniiru. እንግዳ ዌልካም ማለት ባህሪያችን ነውና መጥተው ቢጎበኙን ባህር ዳር መጥተው በመጎብኘት ጎንደርን ጎርጎራን መጥተው በመጎብኘት ትልቅ ትውስታ እንዲያገኙ ጋብዛለሁ። ከተሞቻችን እያጸዳን ነው። ስለዚህ የሀገር ውስጥም የውጭ ቱሪስቶችም አመቱን ሙሉ ክልላችንን መጥተው እንዲጎበኙ በዚህ አጋጣሚ ጥሪ እናስተላልፋለን። ሁሉም ሰው ደግሞ ለአካባቢው አምባሳደር ነው መሆን መቻል ያለበት። namni kamiyyuu naannawaa isaaf ambaasaaddara ta'uu qaba. Turizimii fi naannoo ofii beeksisuu jechuun waan biraa wajjin walitti hin dhufu. Turizimii beeksisuu jechuun aadaa koo, amantaa koo, biyya koo, naannoo koo fi seenaa koo
qabeenya uumamaa naannoo koo beeksisuu jechuudha. Kun immoo yaada qulqullaa'aadha. Kanaafuu namni kamuu naannawaa fi biyya isaaf ambaasaaddara ta'ee kennaawwan isaa beeksisuun hawaasni naannichaa fi naannottiin turizimii irraa fayyadamaa akka taatuuf ga'ee ofii baachuu qaba. Iddoolee miidhagoo fi hawwatoo akkasii kanas hunduu dhufee akka daawwatuuf አደራ ጀቹን በርባዳ እነኚህን ውብ እና ማራኪ የሆኑ ቦታዎች እንዲጎበኝ ለሌሎችን በማስተዋወቅና እንዲጎበኙ በማድረግ እንግዶችን ተቀብለው እንዲያስተናግድ አደራ ለማለት ወዳለሁ። እጅግ አመሰግናለሁ። አየ ከበጃምቶታፍ ያለተምቶታ ሁርዶፍቶታ ኬኛም ቆቢ ኬኛ ፉል ያራራም ዋን ጉዳ አከበረተን ittinis akka bu'aartan abdii guddaa qabna. Aadaa naannoo fi beekuun iddoolee tuurizimii naannoo fi daawwachuu fi beeksisuu hawaasni hunduu aadeffachuu qaba kan jedhu dhaamsa qophii keenyaa taasifachaa torban qophii biraan hanga walitti deebinutti torban kan nagaaf kan jaalalaa isiniif haa ta'u kan isiniin jedhu qopheessaan qophii kanaa ani surraa iddoo isaan ture horaa bulaa deebanaa.